Waldaan artistoota Oromoo waa'oon mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nagaa araaraaf tasgabbii buusuuf akkasumas abaa'oo tokkoomsuuf deemsa araaraa deemu tumsuun sochii adda addaa gochaa ture itti fufuun amajjii 8 bara 2011 Minneapolis Minnesota keessatti waltajjii tumsa araaraaf tokkummaa Oromoo qopheessee jira. Qophee kana irrattis hawaasni Oromoo magaalaa lukkuu Minneapolis St. Paul keessa jiraatanii fi dhibbaan lakkaa'aman irratti argamuun walgahii hawaasaa kana irratti qooda fudhatan. Deemsa araaraa abaa'oo tokkoomsuu fi mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo gabbisuu haala yeroo qabatamaa addunyaa ammaa waliin deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo kaleessaa har'aaf borii irratti haasaa akka taasisaniif bu'uureessitootaa fi hogganoota abaa'oo olaanoo gadaa duraa fi maanguddoota ammatti araara gaggeessaa jiranii fi bakka bu'oonni abaa'oo afeeraman. Akkasumas bakka bu'oonni waldaalee hawaasa Oromoo Minneapolisii fi waldaa dargaggoota Oromoo addunyaa qophee kana irratti argamuun dhibdee siyaasaa har'a saba keenya mudatee jiru irraa akkaataa furamuun danda'amu irrattii fi mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo deebisanii tokkoomsuuf deemsa araaraa irratti deeggarsa isaanii akka ibsaniif afeeraman. Bu'uura kanaan walga'iin eebba maanguddoon kan jalqabe yoo ta'u, itti fufuunis dura ta'an waldaa artistoota Oromoo obbo Amin Jundii keessummoota dhufaniin baga nagaan dhuftan jechuun haasaa baniinsaa taasise. Haasaa isaa kana keessattis mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nagaa, tasgabbii fi araara buusuuf akkasumas abaa'oo deebisanii tokkoomsuuf deemsa araaraa deemaa jiru tumsuuf sochiin waldaa artistoota Oromoo kanaan dura gochaa ture ibsuun fuula duratti illee amma araarri kun fiixa ba'utti biyyoota adda addaa keessatti walgahii uummataa akkasii qopheessuuf sagantaan jiraachuu isaa ibse. Itti fufuunis araarri itti jiramu kun kan inni fiixa ba'uu danda'u qaamni hunduu of qusannaa tokko malee irratti yoo hojjete qofaa waan ta'eef isa kanarratti hogganoonni abaa'oo dhimmi kun isaan ilaalu itti gaafatama guddaa isaan irra jiru ba'achuuf akka qaban maqaa waldaa artistoota Oromoo fi ummata walgahii kanarra jiruun isaan gaafate. Itti fufuunis dura taa'onni waldaa hawaasa Oromoo Minnesota obbo Amaanoo Duubee fi waldaa dargaggoota Oromoo idilee addunyaa obbo Hashim Adam walduraa duubaan dhaamsa qaban dabarfatan. Dhaamsa isaanii keessattis abaa'oon bakka 2-3tti adda adda ba'uun isaa fi mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo laaffachuun hawaasa Oromoo keessatti dhibdee inni fidaa jiru ibsuun inni kunis fagaatee sadarkaa hamaarra osoo hin gahin asuma irratti dhaabbachuu waan qabuuf araarri amma itti jiramu kun saffisaan xumuramuu akka qabuu fi isaan illee gama isaaniin deeggarsa barbaachisaa akka gumaachan dhaammatan. Itti fufuunis bakka bu'oonni abaa'oo fi maanguddoonni araara kana gaggeessaa jiran walduraa duubaan haasaa godhan. Haala kanaanis mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nagaaf araara buusuuf abaa'oo tokkoomsuuf deemsa araaraa deemaa jiru ammatti qabatamaan maalirra akka jiru irratti Aadde Warqee Bultoo abaa'oo keessatti foxoqinsi adda addaa uumame qabsoon bilisummaa Oromoo fuula duratti akka hin tarkaanfanne irratti miidhaa hangamii akka geessise araarri amma ta'aa jiru kun akka milkaa'uuf miseensota dhaabaa deeggartoota dhaabaa adda adda ba'anii karaa adda addaan wal madeessaa turan qurramaa fi madaa isaanii irraa fayyanii garaa qulqulluun akka waliin tarkaanfataniif gama abaa'oon maaltu akka ta'aa jiruu fi araara kana milkeessuuf maaltu hojjetamaa akka jiru irratti Dr. Fidoo Eebbaa fi obbo Leencoo Baatii walduraa duubaan haasaa godhan. Haasaa isaanii keessattis araara kana yeroo gabaabaa keessatti xumura itti gochuun
mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo deebisanii ijaaruu irratti karaa hundaan of qusannaa tokko malee hojjetamaa akka jiramuu fi abdiin jirus guddaa ta'uu isaa ibsan. Obbo Leencoo Lataas qabsoon bilisummaa Oromoo furga'ee galii isaa akka hin geenyeef wantoonni gufuu itti ta'an maal fa'aa akka ta'anii fi hudhaa kana keessaa ba'ee fuula duratti attamitti tarkaanfachuu akka danda'u irratti muuxannoo qaban irraa ka'uun ibsa bal'aa kennan. Obbo Xaa Abdiis mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti tasgabbii nagaa fi araarri bu'uun tokkummaa qabsaa'ota Oromoo cimsuu fi qabsoo bilisummaa Oromoo fuula duratti tarkaanfachiisuu irratti akkasumas tokkummaa Oromoo cimsee akka dhaabbatu gochuu irratti hirmaannaa akkamii akka qabuu fi yoo akka yaadametti araarri kun milkaa'uu dhabees egeree qabsoo bilisummaa Oromoo maal ta'uu akka malu irratti yaadaaf yaaddoo qaban ibsan. Do'ii yookaan diraamaan waliigalan alaagalan jedhuu fi daraaraa maatiin barreeffamee qooda fudhannaa waldaa artistoota Oromoon hojjetamee xumurame agarsiisaaf dhiyaatee hirmaattota walga'ii kanaa bohaarsee jira. Hirmaattonni walga'ii kanaas gaaffiif yaada qaban bal'inaan dhiheessanii maree guddaan erga ta'een booda deemsa araaraa deemaa jiru hanga ammaatti lafarraa harkifachuu isaa irratti qurrama qaban ibsachuun araarri kun akka akeekametti dafee xumura akka argatuuf hatattamaan akka irratti hojjetamu dhaammatan. Galgala aadaa yookaan sagantaa bashannanaa irrattis wallistoonni Oromoo hawaasa Oromoo qophee kana irratti argaman hanga lafa bariitti bashannansiisaa turan. Amajjii 9 bara 2011 waldaan maanguddoota Oromoo Minisootaa hoteela Sharaatanitti affeerraa ciree maanguddoota bakka bu'oota ABO fi waldaa artistoota Oromoof taasisanii turan. Waldaan maanguddootaa kun araaraaf tokkummaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti fiduuf karaa barbaachisaa ta'e hundaanuu maanguddoota araara kanaa wajjin hojjechuuf qophee ta'uu isaanii irra deebi'anii waadaa isaanii haaromfatanii. Walumaa gala qopheen waldaa artistoota Oromoo kun akeeka itti qophaa'eef guutummaatti milkiin kan xumurate ta'uunsaas hubatamee jira.